Gurguddaa san keessa hin jiru baran. Ani bar yeruma sanuu yoo xiqqaate bar ati yoo namatti ulfeessite malee nu dandeessitti ulfeessamaa fi haadha. yeroo sanuu waan kana keessa jechuun hagas gurguddaa sanii miti nama gurguddaa awwaalamee akkasitti irraa ayyan sanii miti ani. Ati akka shamarraniitti Dubaayitti guddaa hin jenima? Maaliin? Guddaa jira wallahi. Wallahi billaan mataa miti kiyyuudha. Attoota Dubaay kanni waamtee gombiftee irra utaaltan jenima? Lakki ani hin beeku irraa hin beeku ani waan akkasii irraa hin beeku. Saayiba iyyuu hin qabu as keessatti. Saayibuma tokko hin qabu dhalas ta'e dhiira. Maal beekaan si hamatan? Hamiidha kaasuni hamiidha hamiin osoo hin jedhin ana gaafadhu. Inki jibani. Jetteedha. Warri miskiina nyaatu guutuun fooreetti ni biiftutti geessaa. A'uuzu billah. Uummanni kana waraabbatee booda gadhiisa dooktar uummanni kun fayyaan qabu barra namaanuu waliin geelu namumaatti walitti ni yaaddu wallaahi laasiin. Ay fataari. Jedhanii osoo hin ta'in amma atiin qabatamaan waan taanarraa dhageessu qofaan narraa qulqulleeffachuu qabda. Ragaan jiraachuu qaba. Ragaa namoonni akkas jedhu sun ragaa qulqulluu fidachuu qabu. Namnumti tokkochi saayiba kiyya biiftuun nama jedhu yoo garuu ragaa qabatamaa hojiin itti erganii dhibbatti amanu malee namni dhaqeetumaan asli na nyaate aslitu na saame asli akkana gora jette bar wannoo sin godhu. Okkoo argaa jirra bara amma fakkeenyaaf ani jawaariyoo na poosate ragaa funaanee qulqulluudhaan ol baasa waan ta'eef jawaar sobaan na poosate hin jedhu ragaan irratti fideeti kanaatu ijoollee Sa'uudirraa kaasee haga eessaatti deemee poosatu kan namootuma waggaa dheeraa nu asirraa uummanni Oromoo garaa itti gubaabataa baheedha. Ijoollee guutumaan guutuu inni qabe. Kanaaf ragaa qulqulluu asirraa yoo qulqulleeffanna waan ta'eef inni ragaa qulqulluun dhufeeti waan fedhe yoo fide waan inni fide weel jennee fura. Jaalattee fudhatta jedhalee rabbummaan sitti fidin malee hajichi diimaa si qabnaan aamin jettee tuma taqabbalu. Ana nan qabu kaa jechuun amma ragaan jirullee akkuma jarri ragaa fidattu anis ragaa fidadha waan ta'eef akka na qabadhee yaaduun garuu. Bar rakkoon isaa mormachuun minamee isaan sitti hin dhiisu bar. Innillee ragaa fida kaa anillee raguma fida. Yoom dhaqqabees yoo hin deebi'e haasa'e galmeen kee ol itti amanan itti amanne carraa akkasii namaan kennu haa jechi. Fakkeenyaaf amma doktor biiftuu waan kana nu miiteetti fakkeenyaaf maallaqa himatanii. Andammoo hin dhorkannee galchee jira jedhee anillee ragaa fiduufii qaba kan galchee ibsan. Silaa akkas. Yaa amma fakkeenyaaf namni ol ka'ee yoo si himatee hin jedhe kan namni risiitii nama sanii qofaan himachuu osoo hin ta'in ragaa an galcheefillee risiitii kiyyaan na fudhatee ka'ee wal biratti ilaaleetiin poostii gochuu qaba. Joowwanni Jawaar itti amane ragaan barbaachisu. Maal jechuudha? Wallah wanni Jawaar itti amane maxxanse ragaa takkan barbaadamu. Ragaa ittiin barbaadan. Ay inni naqa ilaalame. Teenyeetuma ilaallanu. Kana barama rakkoon. Rakkoon amma maal inni? Rakkoon namoota biraatiif wal dhabuu fi Jawaariif wal dhabuu garaagarummaan jiru sadii. Rakkoo gurguddaa sadii problem ka ijoolleen galin. Tokkoffaa yoo mootummaan yookiin nama biraa kamiinuu wal dhabde mootummaa ta'u everything nama dhufuullee haa ta'u badii keessaniif yoo seeratti illee ka dhiyaattu taate ragaa ittisaa fidattaa hin qoratamtaa maal jettaa yoo ragaa gahaan sitti dhabame kisiisan fashaleessita yookiin wabiin baata. Yaa amma fakkeenyaaf bara amma ka Jawaar kana yookiin immootu biyyaa baata. Amma Itoophiyaatti yoo katabamte fakkeenyaaf yoo si barbaadan yoo jalaa miliixee biyyaa baate homaa godhatiin jedhu mootummaan hin dagataa si takkittiin bulchu waan ta'eef. Jawaariin garuu yoo wal dhabde ragaa isan barbaachisu wabii isan barbaachisu ምንም በቃ እሱ inni itti amannaan sha jalaati.
laali ka amma Kanaafuu furmaanni jiru maal inni ree amma furmaata ka. Furmaanni jiru maal inni akka Jawaari wal hin dhabnee fi Jawaari wanni irratti wal lolu dantaa dhuunfaa irratti wal hin dhabdu haqa miskiinatii fi haqa uummataati waan uummataa sanirraa daftee yoo harka keessa naqataa jiraate harka keessa. Yoo hin jirre yoo. Yoo hin jirre hin jiru ka maaliif wal dhabdare namni waa bira hin jirre wal hin dhabu Jawaari. Yaa akkanuma jechuu jira akkoo. Bira hin jiru Assalamu alaikum. Ay warra Dubai ciniinsi fataa jira miire. Doktora, Oh, jirtu akkam? nagee ani keetii mangisti habibi fayyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tokkoffaa irratti ragamallee hin barbaachisu beektaa Jawaar akka namaa waan hin taane kijibaa fi yookiin olola namaa olii gadi noofu. Egaa wanni Jawaar qabe ragaa takka hin barbaachisu. Yaa nu ragaa takkayyuu ittiin feenu nu ta'a wanni isa. Akka fedhe nu haguun Oromoo kutaa kudha tokko hojjeta akka laala waan ta'eef. Oromoo nu ragaa Oromoo guutuu. Bakka. Yaa. Aamin jennee fudhachuu qofa nu wanni isarraa dhufte akka garraa gad darbamte waan ta'eef. Doktor, assalamu alaikum. Waalaikum assalaam. Jirtu akkami? Nagaa fayyaa. Wallahi hatti shoyyuu jenneeti eessatti atti fataa irra dhaarra bara miilan. Moo kiyyaa akkam nagaa fayyaa. Jala kanaa kolfa hiriyyaan kiyya tokko ka diyaasbooraa guddaan. Eenyu Awoo dubbiin jajjabdu gaa nama qaama qulqulluu malee warri kun hundi isaa ka qaamni roqomse. Baxaam itti rakkoo ta'e bar. Wallahi ilmi namaa kanuma hanga kana osoo hin qabamini kofoon irraa buutuutu miidiyaa gubbaa taa'eeti ajaa'iba agarree bar miilana baguma osoo lubbuun jirru rabbi tana nu garsiise jee miilanaan. Kaduraani arrabni dheerateeti kiiloomeetira 25 gahu ka qabaan gad dadhabdee jainummaan deemtu hundi kofoo fi shinshiniin bakka dhaabbattee irraa buute jecha guyyaa lamaatiin. Yaa akhi adaa ilmi namaa. Baxaam itti rakkoo ta'e bar. Adaa ilma namaa subhaanaka girdoo duubaan lallabuun tuni nama hundaafuu jainummaa mataate. Baga tun dhufte alhamdulillahi waa baay'ee garree. Haa galatoomu ammoo daataan kenna obbo Jawaar haa galatoomu. Namni lubbuu isaa bakka geessu dhabeemi. Lubbuuni ol dhiyaattee bara ol gabaabbatte ajaa'iba rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Diaspora. Doctor, what's up? How are you? Thank you. How are you? I'm doing great. How's life treating you? Bahiriyaa teetiin deemne. I'm going right now. Saatiin xiqqoon genne. Yaa boonfis na viidiyoo na hojjedhu jettee dagadhee bannaa taachuu namoonni naannawa magaalaa lakkuu jirtan eebba mucayyoo lalistuu sabaa dhaqa eebba kitaaba isii deema. Warri Minnesota keessa jirtan. Warri Minnesota mee deema qilleensa fudhaa. Mana keessattuu duutanii gayyaa adeema ana isin dandayaa taaksii. Yaa doctor dhimma wayitu harkaan qaba abbo. Dhimma maali? Dhimma namummoo hundaafuu barnoota ta'aa jedhee yaadu wayi. Dhimma nama kennaati. Mucattii takkatu just barnootuma namaaf haa ta'uuf anyways. Mucattii wayitu ol lama kiyyaa intala Oromootiin namatti hin dhiyaattu. Namni illee agasunda isin hin beeku. Community keessa illee agasunda hin jirtu. Reeffi duutee reeffi isii torbaan lamaaf mana keessa ture. Torbaan lama mana keessa reeffi isii ture kana namni tokkochi hin jirti. In duutee isii namni quba qabu hin jiru. Mucattii nama Wallaggaati. And then daa'imni isii immoo daa'ima qabdi. Daa'imni waggaa lama. Daa'imni waggaa lama
torbaan lama san reefu mojjin akkasuma mana keessa ture daa'imni kun. Maal nyaatare? Uummata Eh? dhaga'ama sagaleen kiyya. So torbaan lama kana daa'imni mana keessa namni tokko bira hin jiru rabbi isaa malee jettiin immoo kiristaana. So daa'imni akkaanis ta'u akka maleenis ta'u bakka survive ta'ee daa'ima arganii daa'ima gaafa arganii fuudhan hospitaala jira daa'imni illee asuma Minnesota keessaa ollama kiyyaa jechuudha. So wanni kana kaasee fi jiruun tun jiru gabaabduudha. Addunyaa gabaabduudha. Namni yoo wal quban qabaatiin yoo waliin hin haasayin at least nama tokko argitee ka wajjin haasoftu ka cheeksi godhu yoo hin qabaatiin mental health jedhama. Mental healthiin kun cinqatiidha. Cinqatiin kun immoo hedduu takka sireesiidha. Maalirraa akka isiin dute hagammaa namni beeku hin jiru. Reeffa isii takkatti poolisiin qabdee gamaa gamana qabdee madaabaraa keessa keettee akkasii gaffuutee deemteeni jechuudha. Ija kiyyaan dhaabadhee talaalee. So wanni akkanaatis ni jira. Wal to'adhaa, wal arrabsuu dhiisaa, wal abaaruu dhiisaa. Addunyaan gabaabduudha. Tama kunoo ilmoo ifiitu gatanii biraa deemanii ilmoo waggaa lamaa jechuun yaadika. Hagam akka ulfaatu jechuudha. Amma daa'imnummaa waggaa lamaa kun torbaan guutuu akkamiin beela taa'e bade? akkasuma taa'e amri rabbii kana. Uummata akka bakka bishaan qaama isaa keessaa dhume osoo guyyaa argansani namittiin yaaduma dhaqee warra manaa kunoo yoo kiraa hin kafaliin dhufanii balbala qulfii qabanii beektaa? Dadhooftee namuu dadhabee jennaan waraqaa hin kafallee rentii maa kafaluu didde ka jedhu yaada dhaqee gaafa dhaqxu gaafa banan manni guutuun ajaan reeffa yaadika. Ilmoon lobbee like kokkeen tun keessaa ol baatee harki isaa kun hundi cittaa'ee akkasii fuudhanii like guyyaa sanii osoo argamuu baatee guyyaa lammataa halkan sana osoo bulee micaan for sure hima du'aa jechuudha. Dehydrate ta'eera qaamni isaa guutuun bishaan akkuma jiruun keessaa dhumeera. So wanni akkanaatis ni jira obboleeyyan kiyyaa wal to'adhaa. Amni rabbiitu akkanatti sagandii takkatti nama fuutii ilmoo fudhadhan jettu meeshaa fudhadhan jettu waan hunda facaastee kun lubbuu isii takkatti hin deemte. Aga ammaa hospitaala jirtii waan isiin taate namni beekullee hin jiru. So check ol godhaa jechuumaaf barbaadeetii. I hope hunda keessaniif barnoota ta'a jedheeti ni yaada jechuudha. Doobii faamiliin qabdu isin? Faamiliin isiin qabdullee is like far distance beektii. Haati Kanaadaa jirti jedhanii. Abbaa manaa hoo? Wal dhiisanii qubaayyuu hin qabu inni si jammal. Oh my God. Yeah. So kasi inshallah. Sanuma isinii yaadachiisuu fi akkuma yaadachiisaatitti barnoota Amma akaadun mootu. wallahi du'an taane. Kasi nagaa naa tura inshallah bakka leellistuu san dhaqaa. Nagaa naa tura. Ijoolleen biyya namaa jirta warri kophaa galtan keessattuu warri kophaa keessan galtan wal quba qabaadha. Namni wal ollaa galuu wal quba qabaachuun bareeda. Adala namni feeyamee du'aa istiresii garagaraa namni qabu cinqatirraa hin du'aa namni sukkaara qabaa maalma rakkoo hiriyyaa keessa yoo guyyaa lama sirkiin dide guyyaa tokko sirkiin dide dhaqaa gaafa dhaqaaman bakkee ni jiru. Hidhamuu jira. Accidenti mo maal jettaniin adagaa konkolaataa fi mudachuun mala baay'ee rakkisaadha bara. Adalli maayikiroosekendiidha. Lubbuun namaa turi tasa baatti biliqa. Feeyamtee duun mala bara. Wanni akka lubbuu namaa laaftuun hin jirtu addunyaa kanarra. Laaftutti ta dhabamtu. Ammoo jira ammoo bira dhabda. Mucaa wayii maa dhiyoo kana I think Dubaay kanatti na fakkaata Ramadaana keessa moo Ramadaan erga bayi. Ijoollee biraa lulluqqatee gabbaa'eeti miti ka du'e mucaan bareeda wayii ijoollee baalete yoo dogoggoru baadha. Lulluqqatee gabbaa'eeti moo lulluqqiif deema waan akkasiiti. Akkasiimi. Namni ammuma asuma osoo jiru asumatti dhabda. Yookiin makiinaan si garagalaa yookiin makiinaan si dhaa yookiin fe'amte duuta. Wanni addunyaa kanarratti qaalillee lubbuu namaati yeroo baddullee akka salphatti taphaddu lubbuu namaati. Akka salphatti.
Ashkaaki. Wanni akka salphatti dafee dhabamullee lubbuu namaati, qaalillee lubbuma namaati. Sinii galee rabbi sinaa eegu waggaa dhibban jiraatan yaa namuunuma du'a daftaa mootuu nabiin kennayyuu irraa ta'ubatan. Barreen gaddaa ni yaada yeroo ispoonsarri Amerikaa jiru san ispoonsara Amerikaa yeroo jiru san diyaasbooraa kana baay'ee allamammaxaa turre warri carraa Amerikaa nu geessuuf yaalaa turtan Tiraamp nutti cufellee galatooma akkuma nu geessaniiti ka obboleetti Piriinsi fa'aayu kana gargaaraa ture moohaa fa'aa ijoollee hedduudha jala konaaf fa'aa baay'ee ijoolleen baay'een Amerikaa na geessuuf anammaatti kiyyallee tattaafataa turan Tiraamp cufe warri akka qajeelaa fa'aa ijoollee baay'ee nama jaartii ofii fa'aa na dabarsee na faramsiisee jira yeroo san hawwiin uummata keenyaaf bal'aa jechuudhumaaf Amerikaa na geessuuf wanni naan ta'in hin jiru. Innaa yeroo sanii diyaasbooraa wayitu biyya kana dhufe. Biyya kana dhufee gaafa asii deemu ijoollee mallatteessuuf nama 5 irraa maqaa jaraa fuudhee suuraa jaraa fuudhee keezii jaraa fuudhee gidee asii achi deebi'uuf deemu xiyyaara keessatti du'e. Namni gaariin umriin dheeratu asirraa namni gaariin addunyaa kanarra umriin dheeratu iyyuu umriin dheeratu. Namni suni ijoollee Oromoo biyya kana jiran nama 5 baasuuf maqaa jaraa keezii jaraa suuraa jaraa fuudhee nama 6 laala lubbuu nama 6 baasuufi nama 5 baasuuf irraa fuudhee igra mangadi gizee achi deemu biyya kana dhufee haajab gizee deemu xiyyaaruma keessatti du'e Kaayiroo irraa deemaara. Chi Itoophiyaa irraa biyya galee wannoo garagaraa qaba maal jettanii kana kaampaanii bakkitoo dalagaa warshaa waan akkasii qaba jedhan. I think dirree dawaa kana fa'aa qabanatti fakkaate odeeffannoo waan qabuun. Namni sun kuduraa rabbii kanaatirraa xiyyaara keessatti du'e. Qabeenya isaa bakka jiru eenyu wajjiin akka qabu even paaswordii silkii isaa jaartiin hin beektu kan inni Itoophiyaa qabu biyyoota garagaraa qabu kana namichi haftaamidha jedhan diyaasbooradha. Jaartiin isaa waan biraati nama inni wajjiin waan san sochoosuu miti paaswordii silkii isaa hin beektu. Niitiin takka illee dayyuusa jira. Gariin tamuluma kokkeessi qabdu jira. Ta lubbuu kee kanattu paaswordii godhachuu barbaadu jira. Gariin immoo dayyuusa jira dayyuusa. Jaartiin akkasii nama akka kiyyatti dayyuusa. Jaartiin waan abbaan isaa qabu abbaan manaa isii qabu hin beekne. Paaswordii silkii abbaa manaa isii hin beekne an akka dayyuusatti ilaala. Habibti lubbuutti rakkatini qilleensa haa fudhatu garuu mootu abbaa ilmoo keetiti osoo waan wayii ta'e jettee beekuudhuma qabda. Wallaahi beekuu qabda beekuu hin qabda. Beekuun immootu nageenya isaatiif ta'uu qaba. Ka kokketti hinaaffaa fi dhalaa biraa hojjechaan muxaawwarran. Gaafa kaan inni du'e isiin achi keessaa silkii baaftee itti dawwaluuf paaswordii silkii isaatu hin beektu. Naa dawwalanii silkii kana formaat godhuu barbaannaa naan jedha maalii jedheen abbaa manaa isiittu dirree xiyyaaraa keessatti maali xiyyaara keessatti qilleensa irratti du'e nama qabeenya qabu achi keessa warra inni wajjiin haa ta'u barbaannee akkasi qabeenya isa ilmaan isaatii barbaannaa naan jedha. Gaafa lubbuun jirtu paaswordii silkii isaan barbaanne formaat yoo godhan immoo wanni silkirra jiru guutuun hin bada. Ani waan akkanaan beeku warra kompiitara barate teknika barate gaafadha jedhanii kuno Ustaaz Hamzaan lubbuun jira silkii Ustaaz Hamzaa kenneef. Wallaahi Hamzaa Sheekh Jaabir jechuudha. So lubbuun namaa bilii qabaati tasa baati jechuudhumaa fi bataam nu mi'aasaa amma akka umbushaa ka gaara keessa deemu gonfaa rabbi isaa eegu. Umbushaa! Estaba ahora tú te yo su. Naragitta. Nagaya. Akkam nagaa hundi keessanii. Yaara jirta. Raya. Jirta. Ormo ay love you. Jira bareeda bareeda wallahi. Wareo rajala tanada wantu gaafi jalagal. Beetaa mi hanilla kasuma. Nagaa. በጣም ነው ያዘን ኩትዋናማ ብየከን ዘንት ተይካና ገና አማ ጋዲስ
Ya dogo Wallahi nama. mujurtan ya namu beka chu roli bila ero gari akas bare da ya da bare. Su ya da bare da ya da sinkast jaga santure. Ana baya kan jira Atillee shamarran kophaa galan kanniin yoo isaan guyyaa lama sadii onlaayinii irraa badan dadan walii gaggaafadhu. Kun Tadi saya ummati biyya kana sanis manadduun kun baay'atee jira. Maal taraami? Doktor, salaamu alaikum. Eenyu ni ka biyya kanaa manadduun baay'ate waalaikum salaam. Ummati biyya faranjii kun manadduun baay'atee jira. Firraa namni martu manuma du'aati. Community irraa namni fagaataa. Community maal naa godha jedhee yaada. Wama fi hin jiru firraa oda argatee dalagaa argatee maal jennaan wama namatti hajamuyyuu seehu gaafa reefa isaa mana keessatti arganii ji'a ta'ee bulii 15 ta'ee akkana qalbii nama cabsaa. Kadhaan community seen birrii natti buusi birrii 10 birrii hin buusi wal quba qabaadha namni tokko ishiin jedhu. Kakee jiruyyuu birrii xiitaa gammaachi kaa'inaaf daafaa jedha. Hadduu baay'ee nama gaddisiisa. Bata. Rabbi araaramu. Dhugaa baay'ee gadi. Dhugaa rabbi dhageeffadheen ture. Daa'ima sana akkasitti dhiisuu ishee baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee. Maatii isiitiif jajjabina hawwinaa isiif rabbi araaramu jennare.